Haacaaluu Professional Studio. Oromoon gadaa isaa keessatti sirna siyaas-dinagdee fi hawaasummaa isaa baroota kuma hedduudhaaf bulfachaa kan ture sabni Oromoo saba guddaa Itoophiyaati. Seeronnii fi heeronni ammayyaa otoo hin babal'atiin dura Oromoon gadaa isaa keessatti aadaa waliin jireenyaa, duudhaa walqixxummaa fi tokkummaa, kabaja uumaa fi uumamaa, hariiroo hawaasummaa, sirna siyaas-dinagdee, birmadummaa biyyaa fi kanneen kana fakkaataniif seerota tolchee ittiin wal bulchaa ture. Tokko kottu. Dhufe. Akka ati dhufte nagaa naa dhufe. Haa ta'u. Waaqni qananii. Haa ta'u. Lafti qananii. Haa ta'u. Burqaan qananii. Haa ta'u. Tulluun qananii. Haa ta'u. Jaarsi qananii. Haa ta'u. Jaartiin qananii. Haa ta'u. Uumuu qananii. Haa ta'u. Uumamni qananii. Haa ta'u. Sangaan fardaa qananii. Haa ta'u. Gammoojjiin qananii. Haa ta'u. Baddaan qananii. Haa ta'u. Anuu qananii. Haa ta'u. Atis qananii. Haa ta'u. Seera gadaa tumaa jirra. Haa ta'u. Kan qananii qabu. Haa ta'u. Qananii tumnee seera. Haa ta'u. Mee akkana jedhi. Tokko kottu. Dhufe. Akka ati dhufte nagaa naa dhufe. Haa ta'u. Waaqni qananiidha. Haa ta'u. Dachee qananiidha. Haa ta'u. Anifatuu qananiidha. Haa ta'u. Sangaan fardaa qananiidha. Haa ta'u. Dhaltii okolee qananiidha. Haa ta'u. Sangaan qambarrii qananiidha. Haa ta'u. Dubarrii qarree qananiidha. Haa ta'u. Qeerroon qaaxillaa qananiidha. Haa ta'u. Malkaaf tulluun qananiidha. Haa ta'u. Kan qananii qabu. Haa ta'u. Qananii tume. Haa ta'u. Seera. Haa Yaa ta'u. Waaqa qananii keetiin. Tokko kottu. Dhufe. Guyyaa har'aa Haa ta'u. jila gadaa geggeeffama. Haa ta'u. Baalli fudhatama. Haa ta'u. Mee hangafni waaqa. Haa ta'u. Waaqa safuu tumna. Haa ta'u. Waaqni safuudha. Haa ta'u. Lafti safuudha. Haa ta'u. Abbaan safuudha. Haa ta'u. Haati safuudha. Haa ta'u. Tulluun safuudha. Haa ta'u. Burqaan safuudha. Haa ta'u. Waaqni maaliif safuudha? Waaqni waan safuu qabuufi. Haa ta'u. Ifa uume, Haa ta'u. dukkana uume, Haa ta'u. xinnaa uume, Haa ta'u. guddaa uume, Haa ta'u. bineensa uume, Haa ta'u. tulluu uume, Haa ta'u. malkaa uume, Haa ta'u. biqilaa uume, Haa ta'u. lubbu qabeeyyii hunda uume, Haa ta'u. kana jiraachisee Haa ta'u. abbaa nama uume, Haa ta'u. dhiira uume, Haa ta'u. dhalaa uume, Haa ta'u. walitti fidee Haa ta'u. jidduudha ilmoo uume, Haa ta'u. Arfaasaa roobee Haa ta'u. biqishee Haa ta'u. dacha kana nagaa taasisee Haa ta'u. samii kana nagaa taasisee Haa ta'u. aduu uumee Haa ta'u. urjii facaasee Haa ta'u. duumessa uumee Haa ta'u. duumessa keessaa rooba Haa uumee ta'u. achi keessatti bakakkaa Haa uumee ta'u. waan hundumaa Haa ta'u. ifa lafaa kana irratti Haa ta'u. waan hojjeteef Haa ta'u. safuudha. Haa ta'u. Lafti maaliif safuu? Lafti Haa ta'u. kan waaqni fide dandeessee Haa ta'u. kan namni namarra deemu dandeessee Haa ta'u. uumama waaqaa Haa dandeessee ta'u. biqilaa ofirratti baattee Haa ta'u. jiraa deemu ofirratti baattee Haa ta'u. sibiila ofirratti baattee Haa ta'u. muka ofirratti baattee Haa ta'u. dhagaa ofirratti baattee Haa ta'u. nama ofirratti baattee Haa ta'u. sanyii ofirratti baattee Haa ta'u. biqishitee Haa ta'u. rooba dandeessee Haa ta'u. cabbii dandeessee Haa ta'u. bakakkaa Haa dandeessee ta'u. lolaa dandeessee Haa ta'u. kanarraa haftee Haa ta'u. jiraachiftee Haa ta'u. hunda eegdee Haa ta'u. jiraa baattee Haa ta'u. du'aa nyaattee Haa ta'u. garaa ishiitti qabattee Haa ta'u. hundumaa sassaabbattee Haa ta'u. haadha waan taateef Haa ta'u. dache safuu qabdi. Haa ta'u. Abbaan maaliif safuudha? Abbaan Haa ta'u. waaqaa gaditti Haa ta'u. abbaarraa dhalatu Haa ta'u. abbaatu uuma Haa ta'u. abbaarraa uumamu Haa ta'u. abbaan Haa ta'u. waaqatti aanee Haa ta'u. waaqatti aanee Haa ta'u. abbaa waan ta'eef Haa ta'u. abbaarraa dhalatu Haa ta'u. isarraa dhalataniif Haa ta'u. hin guddisaa Haa ta'u. hin eegaa Haa ta'u. hin tiksaa Haa ta'u. guddiseetu Haa ta'u. hanga sadarkaa namummaa ga'utti Haa ta'u. ilma ta'e Haa ta'u. intala ta'e Haa ta'u. guddiseetu Haa ta'u. xuriirraa eegeet Haa ta'u. qullaa eegeet Haa ta'u. laateet Haa ta'u. obaaseet Haa ta'u. barsiiseet Haa ta'u. jiraachisee Haa ta'u. seerota qabachiisee Haa ta'u. gadaatti fida Haa ta'u. abbaan kanaaf safu Haa ta'u. Haati maaliif safuudha? haati Haa ta'u. akkuma lafaa Haa ta'u. hunda dandeessee Haa ta'u. abbaarraa Haa ta'u. dhiiga isaa fudhattee Haa ta'u. kan abbaan manaa sun Haa ta'u. garaatti dhiiga kenneef Haa ta'u. kan garaatti guyyaa itti ta'e kaatee Haa ta'u. wajjin mixixxee Haa ta'u. wajjin rakkattee Haa ta'u. ji'a 9 baattee Haa ta'u. kurnaffaa hirmaattee Haa ta'u. kurnaffaa hirmaattee Haa ta'u. wajjin duutee kaatee Haa ta'u. ciniinsuu gadee wajjin ciniinsifattee Haa ta'u. deebitee deessee Haa ta'u. fincaan isaa hin koortu Haa ta'u. fincaan ishii hin koortu Haa ta'u. keessa ciiftee Haa ta'u. rakkattee Haa ta'u. lapheetti baattee Haa ta'u. harma ishii hoosiftee Haa ta'u. dugdatti baattee Haa ta'u. gadettee baattee hojjettee Haa ta'u. itti xaartee Haa ta'u. afaan ishiitii fuutee Haa ta'u. afaanitti haqxee Haa ta'u. ilmoo guddiftee Haa ta'u. okolee jala teessee Haa ta'u. elmitee Haa ta'u. aannan itti qiccee Haa ta'u. ilmoo sana guddiftee Haa ta'u. haati qixa lafaatti Haa ta'u. akkuma lafaa dandeessu waan taateef Haa ta'u. kanaaf safuu qabdi. Haa ta'u. Yee abbaa biyyaa maalumatu sin raffisa amma yoona? Kaatanii deemtanii beellama waan qaba jettanii maalumatu sin raffisa? Yaa biyya maal nan rafaa? Fumaan siree koorraa waan lala malee yaada koota jira. Yaadni koo Finfinnee addacha gubbaarra jira. Handhuura Oromiyaa Ati irraan. atuma falmattuu duuta. Maalan. Homaa sittaa hafuu dhiisii. Umurii kee kanaan oliif gadi hin jooriin jennaan hinuma na dide. Maaluma abbaa koo godhaan kana. Homaa hanuma na dide. Yaa Rabbi nagaan nu Namni oolchite. kana namni guddina qabu namni kabaja hin qabu yoo mana taa'ee kabajameetuma jireenyuma isaa Yaada biyya maaluma si jalaa bademu maaf gungumtaa? Yee abbaa biyyaa mee dhiisiituma gadi taa'i. Kabajumti kee manumatti siif haa ta'u. Homaa marmaarsi kun sitti haa hafuun jedhe. Haa hafu. Maal jettaa? Marmaarsumti isaa sitti Akkam Ani akkaman jedhe ree? Akkamitti sii jettaati? Ani kanan jedhu. Sii maal rakkatti silaa? Daksaqxee naati ciisaa bulte. Ani waan lalaan bule halkan guutuu maaltu sii dhibe silaa? Ana Kaan maal ana maaltu natti badere? Ana kunoo qabeenya yoo ta'e kan biyyaa olii qaba. Jireenya yoo ta'e kun hannurraa hafe jiraanna. Maaltu biyya ormaatti si marmaarsa? Warrumti achiyyuu si nuffaniiru sumatu wallaale malee. Maal jettaa? Maal akkam? Dhiisii. Eeyyee siin jedhe. Ana dhiisaa. Si maal rakkatti silaati? Si maaltu dhibe? Dassaxxeennaati halkan guutuu ciisaa bultu. Ani halgarra waa laraa bulu. Waan taalee ciisa dhabe. Kan itti guddifatu ana qofaa. Kan aanu ijoollee koo qofaa. Ati keessaa hin qabdu. Caccenna laali. Si itti karaa keenya seente abiddi. Ela. Ana. Amma ani kan hin jedhu. Silaa maaltu si dhibee hin jedhe. Ani abaarsa abaabilee akaakilee kootti darbe gara ofi algootti dabarsee hin dhufu. Akaakayyuun koo akaakileen koo akaakayyuu kootti dabarsee akaakayyuun koo abbaa kootti dabarsee abbaan koo natti dabarseetu du'e. Ani immoo algootti dabarsee du'a abaarsa. Abaarsi narra asumatti dhaabachuu qaba. Hin dabarsu du'een biyyee nyaadha malee jechuudha. Abaarsa kan algootti hin dabarsu asumatti dhiisee tanan alli koo bilisummaan jiraatti. Kan akaakileen kee abaabileen kee dadhaban gaama ofii kee naa marmaarteet akaakileen kee abaabileen kee dadhabanii ittiin dhuman situ naa xumuree dhala kootti hin dabarsu jettee. Akaakileen koo abaabileen koo abbaan koo iyyuu faana jijjiisanitti itti caccabanitti lafee isaaniitti caccabsanii fidanii asiin gaamite ani immoo fuudheen darbu. Nan fixaa ila amma akka gootu isa dhiisamu. Siin gashu. Silaa maaltu si dhibe? Siin siin gashu. Akkuma jammaradhetti akkuma yaadatti xumuradhaani ati amma borsaa koo na qopheessi waan nyaadhu galme hunduma isaa qopheessiti na eegi sanaan booddee haqeen araddaa koo laalee dhufa. Haqee tanan saawwaan koo araddaa koo laalee dhufa. Kana badduun kun badduun nama balleessa. Ati gubate ati maal goote? Ijoollummaa koo sanatti dhabee akka hiriyyaa koo otoo hin bareedin akka hiriyyaa koo hiriyyaa koo keessa dhaabatiin natu balleesse maal godhe? Ani nan gubadhe. Ani nan gubadhe gaafuma namicha kanatti na qabe maal ta'a waaqichituma hiriyyaadhuma koo keessaan ajjeesee raate. Maal yoo natti hafe? Maali gaafuma yaa waaqayyo maaluma sitti balleesse? Maaluma sitti balleesse? Natu bade. Daalee ta'e daalee ta'e goojee dhaqeen gingilcha otoo dhandachee ta'e biyyee ta'e hacee nyaadhu naan galcha. Shumburaan funyaan qabdi funyaan qabdi. Beekteen fuunfattuu malee garaan koo dhibee qabdi dubbii baatti baafteen himattuu malee ilmoon leencaa du'eedhaaf bardu'eedhaaf waraabessi gaaddaaree. Achi keessaa waceedhaaf barwaaceedhaaf caffeen tulluu dhoksaaree. Maal baafii gotte maal irra jira? Nan nuti Si adeemanii nagatti akkam jirta baay'ee akkam maaliif maaf akkas naan jetta? Si adeemanaan dhufe si Abbaan biyyaa siraan jedha. Haa jiraatu kamaarree yoo jiraate inni maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba? Maaloo qoy qoy qoy. Maaliif? Akkamitti dhufte ati? Si adeemanaan Otoo itti himiin akkamitti dhufte abbaan biyyaas jira. Maarree yoo jiraate ati maal kanuma kana inni jira inni jira jetta. Maal inni yoo jiraate? Maal yoo jiraate? Jaarsa du'aa kana faana nama goote ganaati inni jira har'uma boree akkasuma naan jetta. Sallee dhiisi abbaa warraa koo akkas hin jettu. Inuma si mararammooti jechaadha. Mee dhiisi meesa? Amma dhaqee deemuufi. Achi beellamicha qaba meesa waa'ee lafa sun. Beellama qabaa? Deema. Akkas taanaan bareedaadha qaba. Ooshii mana aturii kottate fataa jennaan. Yoom deebi'ammooti? Guyyaa sadii booda uffatuma kee fidadhuu kottoti. An kana jedhu waan qabdu xaxadhu kottu as gadi naan jedhi kaa. Kanumatti. Akkas taanaan baay'ee namatti hin tolu iyyuu jedhe. Amma isan gaggeessu uffaticha qopheessaa fi deemee afaan matu. Gaarii hin teessisiin iyyuu akkuma dhufetti Tan darbaa dafiitti gaggeessi. Daqiiqa 50 booda laa daqiiqa 50 irraa sin dhufisi itti sin dabalee. Daqiiqa 50 baay'atu ture maal amma kana mana ture jettaa? Dhiisi ta'u ta'u maal siin jedhe gaafa irraan gaggeessaa isa. Haa ta'u ishee haa ta'u innumtuu nuuf adeemu malee. Deemuu jedhee nan gaggeessaa dhiisa. biyyaas jira. Ma alaan godhan jedhee ani maaluma godha mucaa kanan jedhe. Ba'aan barbaadetti fayyadama achii ciisti mucaan kun. Hiika! Hiika! Ukkuma warra rafi. Sii nan jedhamu. Meerre horiin? Meerre saawwan? Eessa jiru hin jedhe? Saawwan akkana darbuun oolle. Saawwan meerre? Saawwan lakkuu hunnooti saawwan. Ati gurbaa nan gubiini nan diddeeti. Inni kaan asii fuudhee ittiin kutatu. Inni kaan kun asii fuudhee ittiin fayyadamu. Ila ila agartaa horii chirraan deemaa jiru. Ila. Naayyamaniiru. Meerre fardeen koo eessa jiru? Meerre daamaan koo. Daamaa ee. Farda daamaa. Farda isa daamaa moo? Yeroo darbee gugsii fudhee deeme achitti humna inni harkaa fuudhani. Ati farda guskii fudhattee deemta namni immoo qabeessi irraa fudhata. Namicha gurraacha tokkotu harkaa fuudhaa na harkaa fuusise. Ani kaana siin jedhu fardeen baataa na guutanii farda daamaa koo gudeeda koo malee abdee. Ani fardi keessan beekaa xiqqaan guddaan haalaan jedheen kaa. Amma waan biraa miti ani kanan jedhu fardi koo naa galuu qaba. Fardi koo kanan ta'u taanaan na harkatti duuta mucittiin ana sitti meera. Hin beekun ijaan argaa isaaniiyyuu hin beeku. Humna qabanii na harkaa fuudhanii eessatti hin beekan. Bifa isaaniin beektu kaan maaliif farda koo kennite hin jedhe. Farda isa kaan ni yaabbattu baataan guute. Fardi gudeeda koo malee hin dhabdee. Ani kana siin jedhu. Farda koo isteessista ban barbaade farda koo yaabbata. Daafii iddoo barbaade fidi farda koo. Galuu qaba fardi koo. Hin beekun humna qabanii na harkaa fuudhanii namicha fudhatee badeem. Fardi koo argamuu qaba argamuu qaba. Ilamu sitti meera mucaan lana harkatti duuta sitti meera. Ani maal irratti beekna isaan qabeerra. Wayne. Abbaa kootiin fidaama kan akkas na godhe. Tolshaadha mootii kan akkas na godhe. Hin deemne malee naan jedheet. Bayi tolshaa. Sin dhiisu siinis. Waan biyyaas jira. Siyaada beekanii dhufe. Akka gootu kareeti. As jira abbaan biyyaa maal ta'e? Haa jiraatu obsee dhaggeeffatu. Hin ta'u hin jedhe hin ta'u. Akkamitti hin taane? Anjaan lakke. Deemuuf hin nama beellama qaba. Eessa? Beellama isa Finfinnee isa dhumne sana qaba. Finfinnee deemaa? Guyyaa 3 moo guyyaa 4 deemaa? Maal hojjeta Finfinnee? Beellamicha gaasa lafa badee barbaada. Sababaa meeqa? Laftis jalaa bada. Humna isaa dhiisi. Abaaramaa namicha. Maal godhare maal maal? Daqiiquma 50 booda naa deemi. Isin dabalee irrisina irraa. Daqiiqaa? Eeyyee. Daqiiqaa 50 booda dhugaa dhuga. Daqiiqaa 50 boodatti? Daqiiquma 50. Daqiiqaa 50? Si ilaalatti sin dabalee irraa sin isin adara. Na dhunga. Na dhunga. Ah jedhi. Jedhi. Maaloo dhufee narraa deema. Wayyoo abbaa koo. Amma tolcha kan akkasii. Tolcha! Tolcha! Mee as deebisi mee walitti obbo na ficcisiiftee sin dhiisa seete. Maal maal akka barbaadamu? Maal akkanuma akka jettan? Lakkii gaa lakkii. Amma wayii sitti hima. Fageenya taasisa. Hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u hin jedhe. Maaliif hoo? Hin ta'u, hin ta'u. Eenyu taasisa? Na dhaggeeffadhu, na Maal? dhaggeeffadhu. Amma hin deema achi. Eessa deema? Finfinnee deema. Finfinnee? Ee, uffata isaa qopheesseera. Eh. Hin deema. Daqiiqaa daqiiqaa. Amma akka gootu Eh. daqiiqaa daqiiquma meeqa booddee daqiiqaa 50 isa sanaa fi 50 isa sanaa 100 daqiiqaa 50 booddee naa deebi. Daqiiqa 50 booddee? Eeyyee, daqiiqa 50. Ati akka naan jette miti? Eeyyee, bakka jedhe daqiiqaa jedhe. Choo bakka. Sinni daqiiqaa 50 irraa hir'isi itti dabalii. Isa sanaaf daqiiqaa 50. Isa lammataatiif daqiiqaa 50, daqiiqaa 100. Isa sadaffaatiif daqiiqaa 50, daqiiqaa 150. Ani nan danda'a. Kana booddee ittiin deebi'u nan baru lammataa daqiiqaa 151 taasisuu kana booddee ittiin deebi'u. Alaanan gubadha manaanan gubadha. Maal kana? Qe'een bada. Alaa bada. Fardi bade. Fardi farda daamaa. Maali maal? Farda dhala leenjisa. Maali Maal jetta? Farda bade. Farda bade. Farda na jalaa fudhatan. Daangaa na dhiif. Ijoo ani kan namaatti fayyadamu alaa gubadhe manaa gubadhe. Kana mee? Kunooti si qopheesseera. Maal ati immoo kanuma hojiin kee? Qoomee wayyaana jijjiirradha. Maal keessi naa qopheessisa jette si qopheesse. Maalifattaa? Maal wayyuu malee firaan jijjiirradhu? Maal si raasasi? Har'a barii. Abbaa biyyaa anumti fatiyyoo moo wal kabajnee jiraannaan jedhe. Maal wal kabajne? Yoo ati na kabajji. Yoo Yoo ati iddoo kee eeggattedha. Ani maaluma si balleesse amma? Maalas maalas si Maal si balleesse? kaa'e kan? Maali mee na dhooftaa na eeggadhu mee. Maali jedhe? Ani yoomi akaan muntani qabbanaa? Ani kanan jedhe. Deemi jaakkeettii sana. Maali? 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 Waa maali? Ani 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 sirriitti. Maalan godhaa miti. Egaa mooyi akka gootu. Mee akka gootu. Ati ati jechuudha. Yoo baate See dubbii natti fidee. mee hin eegdu. Yoo rimaa kaate. Alaa ijoolleen hin eegdu. Mana ati nani as kenni. Mee bokkaan bara kana otuma kokkolfu rooba naa kenni dibaabee. Ela akka gootu. Qe'ee kana adaraa. Adaraa. Ila adaraa. Yoon du'e sitti ta'a. Homaa rakkinni hin jiru mee beenaa. Homaa ani kan keessan dubaa malee homtuu natti nafi. Beenaa meenarraa waaqni natti sin deebisiin qeerbaa meechitti si haa hambisu. Hiriyyaa koo gidduutti na hambistee isa iyyuu immoo har'a immoo qe'eesaa qe'eesaa lafa koo lafa koo. Ogolaalee biyya farda siidaa katanii siidaa dabalee suuri. Ogolaalee biyya hirkaanu daangeessanii barree ture buubule. Ogolaalee biyya waddeessi jira gubee amboorraa calaqqiisi. Ogolaalee biyya narraa fagaatte jedhee si yaaduun kiyya yoo mafe. Maala nafee maala nafee maala nafee akka taane maala nafee caccabsee na nyaatee lafee. Ani hin jiru ani jiru ani hin jiru akka taane ani hin jiru kukkuutee na nyaatee ture. Cuwaa cuwaa jetti simbirroon halkanii akka taane cuwaa cuwaa jetti simbirroon halkanii. Nama garaan dhaane namammoon harkanii akka taane maalaan jira caccabsee na nyaatee jira. Maalaan jira maala jira maalaan jira yakka taane maalaan jira caccabsee na nyaatee jira. Ani hin jiru ani. Manaa na qabdi alaa na qabdi. Wanti firanjiisu qorqoorroo firanjiisu. Qorqoorroon firanjii Akkamitti dhufte? Maali waansa? Akkamitti dhufte? Maali dhageecha gootas immoo? Ani kan nagaruun ishii moo ishii miti? Mee qonnee ani qonnee. Akkamitti dhufte maaf dhufte? Ani moo Eeyyee. qe'ee kooti. Maali dhageecha gootas immoo? Akkamitti dhufte? Adda chokotas. Ee as. Akkamitti? Qe'ee kooti. Akkamitti dhufte? Qe'ee kooti siin. Maali harri guyyaa meeqa achii lama qabda? Mee qonnee ani. Maali? Ammattiin sila amma si biraa bahe. Maali godhe maali maali? Amma si biraa bahe. Maal si gammachiisetti ishee firfir akkas sana kana uffattee. Badii harri na qabe waan. Badduun kun. Si. Na qaban. Qoy. Kot kot. Qoy qomeen kanan jedhu. Lakki. Egaa homaan. Ani kanan jedhu. Homaana. Sarjii maal qabdu moo ati? Maal sargeesse? Ati. Oottu oottu taasisa. Qoy qoy ani kanan jedhu gaarii qaba. Anumti ifati yoom ol kabajna? Maalan daggase moo? Maalan heerumsiisa moo? Qeenuu gilimbise. Maaltu gilimbise? Anaan garaa duwwaa geggeessita. Qeen manaatti shittaansa. Anoo yoo ati manaa baate anumaafuu yoo ati manaa baate homaa minaan gannaan. Laftoo si hanqate eegiftii koo ani kanan jedhu. Hin heerumsiista moo foosistaan siin jedhe. Namni dhugaa. Ani kanan jedhu atoo nan deema jennaan manii asii ani ani kanan nyaadha mooyu maal godhu kuma nyaata mana kooti kanan nyaadha homsiin jedheen daandii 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 siif jedhee siif jedhee maal naa godhu sii mootu sii mootu eeyyee. Anuu beellamamee dhufe ishiin daaraan kun immoo maal asii fuuti? Ani kanan jedhu anan ijoollummaa koo manatti fixadhee ijoollummaa koo siif jedhee hiriyaa koo gidduudhaa mana miidhamte. Maaf rakkanne maaf rakkanne kamtu natti tolee kan jiraadhe ol deebitu gad deebitu dubbii natti baatee dhuftaa. Hamaa abbaa manaa hamaa akkanaa. Asiin naqaltee tateelaa asiin irra deemaa jirta. Miti. Si wannan natti kolfa. Sitti immoo Maaf rakkanne maaf rakkanne kamtu natti tolee kan jiraadhe ol deebitu gad deebitu dubbii natti baatee dhuftaa. Hamaa abbaa manaa hamaa akkanaa. Asiin naqaltee tateelaa asiin irra deemaa jirta. Miti. Si wannan natti kolfa. Waraana si waraana. Ani badii badii. Ani badii. Ijoollee kana nu kabaafta. Ijoollee kana nu kabaafta. Ijoollee kana nu kabaafta. Na salphadhe. Na salphadhe. Na salphadhe. Tasgabbaa tasgabbaa tasgabbaa. Maal abbaa biyya naan jettu biyya maal qaba? Maal biyya maal qaba? Tasgabbaa har'a miti har'a miti kun. Waraana siin jedhe haa duutu. Tura tasgabbaa Abbaa biyya abbaa biyya abbaa biyya. Akkasitti ta'u ariifatanii hin ta'an ariifatanii hin ta'an. Abbaa biyya abbaa biyya abbaa biyya. Ijoollee kana nurkaa baafta ijoollee kana nurkaa baafta abbaa malkaafaa abbaa tulluufaa abbaa gadaa abbaa gadaa isaanii waammanna waama isaanii waammanna isaanii nu waama maaloo isaanii waammanna isaan nufu hin laal hin furra dubbii akkasitti hin ta'u wayya namnuti nama gumaa miti jette jette nama gumaa nu taasisina maaloo jette jette qeetti gumaa fiduufi isaanii waammanna seeris nuun dubbatu waaqnis cal jedhe kana cal maal jedhaa miti abbaa biyya nu dhaggeeffadha tasgabbaa abbaan tulluu jira abbaan malkaa jira abbaan gadaa jira isaanii waammanna dubbii kanatti ilaalla dubbii jaarti furuu fi dubbii seera furuu gara garii. Yee abbaa gada maaltu ta'e maali wanta ta'e kana maal beekna nuti salphinni salphinni biyya keenya galteetti mee kottaa mee abbaan biyyaa kunoo rakkoon na mudate jedheetu manatti nama natti erge. Tu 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 otoon beekuu maali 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 maali. Abbaan tulluu iyyuu dhufan. Akkam ooltan? Abbaa tulluu nagaa keessanii. Nagaa keessanii. Akkam jirtu? Abbaa gada akkam jirtu? Akkam jirtu? Nagumaa. Nagaa keessanii. Maali sagalee keen bade? Jirra haaluma tokko tokkotu ganda keessa jijjiiraaf babbanne malee. Gara deemaa jirtu. Abbaa biyyaa bira deemaa jirtu. Abbaa biyyaa illee garuu deemaa jira ture. Maal kottaa rakkoo jiru dhaqnee ilaalleetu. Waa jiru furmaata laanna. Hin galaafatanii. Otoo nuti jirru. Hin galaafatanii. Akkasti akkasti yartuu fi. Abbaa biyyaa. Maaltu ta'e ijoo? Otoo simee kuusi galaafatanii. Eessaa dhufan? Maalli kun biyya maaltu jira? Waan badeen iddoo beekne baate guddifachaa uftee Maal ijoo? Maal dubbattuu miti? Nan bade nan bade. Maal ijoo? Ijoo ijoo abbaa malka tokkicha waraana maaloo naa eeyya. Dhiisaa lakkisaa dhiisaa dhiisaa. Akkatti hin ta'u dubbiin. Keessa koo gubata ijoo. Yee abbaa biyya dubbiin akkatti hin ta'u. Jaarsaan furra. Dhiisaatii amma dubbii isaa dhageenye teenyeetu jaarsaan furra. Furgee. Dubbiin kun akkatti hin ta'u. Karra kana nuu dhufu. Abbala teenyeet liltuu jalatti dubbannu. Dubbii seera arguurra dubbii jaarsa arguu wayya. Saggabbaa isiin jala gurbaa. Abbaa gada. Seerris maal Nu jiraadha. Mee dhiisaa mee dubbii kana dubbiin jaarsi arguu beektee gaariidha. Jaarsummaadhaan ilaalaman ati amma nam jarittii kana yartuu kana gadaafattee. Yabbaa mal. Yartuun kun amma si harkatti badde ammati maal jedhamuuf hayyuun nuti qabnu beekaa nuti qabnu si. Yaa muu maqaa abbaa koo bade. Homaan bade homaan bade kan badde jarittiidha malee tumaan taate. Kan kunoo araddaa qiimmoo fidanii fayyina. Mee dhiisaa mee dhiisaa haasofna dhiisaa dhiisaa mee Beekanaa jira hunduun badu. Kottaa haasofna. Galatooma ulfaadha. Egaa maal godhu carraadha. Homaa waan dubbannu hin qabnu egaa Waaqayyo nu gargaareedha. Ijoollee kashalabboota kanas kan biyya jeeqxu kana kan ollaa jeeqxu kana kan iddootti namni jiraatu bultii nama dhiigdu kanaas Rabbi tokkicha irra nutti fideera na ulfaatu. Mee abbaa biyyaa maal rakkoon maaltu jira mee nutti hima. Yaa ijoollee koo maalan dubbadhaa miti. Salphina qeen aaree gurbaa bara keessana argatte gadheenna. Abbaa biyya. Haasaa keessan dammaan qabe. Osoo dubbiitti hin seeniin dur. Hayyoonni jiru abbootiin gadaa jiru. Abbaan malkaa jira abbaan tulluu jira. Eebbaan nuuf haasaa qabu. Araaraan nuuf haasaa qabu. Araaraan nuuf haasaa qabu. Jalqabuma dubbiitti hin seenu. Abbaa gada. Abbaa gadaa mee ka'ame ka'a ol jedhaa eebbaan nuusaa ka'a. Tole ka'a. Waan teebban sun jiru ayyee ayyee waaqa uumaa waaqa uumaa waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaa leemmuu garaa taliilaa tokkicha maqaa dhibbaa ayyee yaa waaqa si kadhanna. Biyya keenya biyya nagaa nuuf godhi. Beekaa yaa waaq nuu bulchi. Wallaalaa nuu beeksisi. Isa wallaalee saameen isaantu yaa waaqatti nurraa qabu. Xiqqaa naa guddatu. Beekaa naa bulu. Ila beekaa naa bulu. Yaa waaq si kadhannaa. Isa nuu jedhee afaan nuu ta'i ija nuu ta'i gurra nuu ta'i jennee itti mannee sababii ija keenyaaf gurra keenyaaf afaan keenya ta'ee nuu dubbateef ukkaamamee jiru yaa waaq ifa nuu baasi. Mee isa dhame haa hiikamu. Kun afaan maali? Inni dhame ni hiikama afaan maali? Inni du'e gumaan isaa hin argama afaan maali? Inni bade hin argama afaan maali? Gadaan quufaa gabbina. Na of galcha. Na of galcha. Yaa ijoo yaa biyya yartuun mana nu seente yartuun qe'ee nu dhaalte yaa waaqati yartuu gantuu goomattuu mortuu kan nurraa kaasi nuti humna hin qabnu humni keenya sidha ati nurraa kaasi humna keetiin nurraa kaasi kan mana seente kan kunoo daandiitti akkasitti qabeenya ishii dhiistee qabeenya ormaatti fayyadamtu kana yaa rabbati nurraa kaasi kan du'e gumaa isaa nuu galchi kan bade barbaadii faana isaa nuu qabshi yaa waaqati ati hundumaa dandeessa hunduu harka keeti. Abbaa Tulluu warra nuu buusaa sinis. Abbaa Tulluu sinis afaan beektan amantii keessan nuu kadhadhaa. Yee abbaa biyya. Mee wanti isin mudate kuni rakkoon isin mudatte kun maali? Ilaa yaa yooku yabbaa Tulluu yabbaa yabbaa malkaa. Ela joo waanuma ta'etti himuu hin qabu kun ijoollee kana qabe sakaan ishii dhugaramuun beeku iddoo ishii dhuftee sirba isaa kana wajjin nan qabe mana na aalan niitiin irraa fudhatanii ijoo lafa fudhatan farda reelaa hatan ijoo ani mana namaan dhaqu kan namaan barbaadu kan akka warrattan jiraachuu dadhabeen jedhe waan biraan rakkanne lafa kan koorratti hin jiraanne qabeenya kootti hin jiraanne hin dadhabne ijoo guddifachaa kan qeena haalu kana silaa baasuu namni koo guddifachaa ofii qeena wannaalu safuu qaba Oromoon gadaa qaba duudhaa qaba kana ijoollee maal kan mee ani waan biraa hin jedhu waan morkanaa hin dhiyeessine. Abbaa biyya. Abbaa Tulluu. Yoonuma baay'ee isaayyuu himachuu baattani nutu uma beeknaa. Coraan keenya uma nu beekaa. Uma argina achi nutti jira. Maal godhu lachittuu sareen karaa abbaa tuffattee bidda qaqqaammatti jedhanii. Kan biyya keenya gurguru sunuma kan beekaa keenya ajjeechisu sunuma jaarsi biyyaa dhugaa dubbachuu otoo qabu. Jaarsi biyyaa gaafa qeeraa bahulee qal'oo qabatee tulluu cubbuu amma tulluu qabu fudhatee gala jedhanii. Jaarsi keenya dhugaa biddeeniin gurguruurra dhugaa bishaaniin gurguruu filateetu dhugaan nutti dhokatee hanqi dhokatee somnii fi cubbuun nutti dagaage. Huma arginaa yaa nama na mee maali rakkoon kee nutti mikaa waan jiru jaarsi kun haa furu. Maal ani madda jooko ila ahaddaa kan agartu miti jedhamu majji namaan kunne kan kan kooti fardi fiigeen kutu xiyyaarrumtu waaqarra deemu fiigeen kutu jooko kan hunda isaatti isaantu fayyadamaan ibiddeen tokkittiin nyaadha ishiiyyuu gaafii dhabaa gaafii isaa aariin garaana guutte kunoo malkaa isa gabaa kunoo malkaa sana achitti narraa fudhatanii finfinnee tan deebi'ee falmaa jira. Otoon kana jedhu immoo eengadha kunoo har'a daama har'a ani gudee dhagootiin guddise gurbaa narraa fudhatanii maalan jedha. Amma mishinnaa ta'u jedhee bira darbe otoo isa naa barchaa jiru immoo qeena seenuu haadha mana koona haalan ijoollee haalan dubbadhaa miti. Yaa abbaa biyya dhugaa qabdu isin hundi isaa iyyuu hin beekna. Otuma beeknuu bira darbaatu sinittis immoo himneerra yaa abbaa biyya. Qabeenyi keessan bade kun kan keessan qofa miti kan keenyatu bade. Qabeenya keenya bade. Salphinni amma isitti galtee kun sin qofa otoo hin taane nuttis galtee sin maal taatanii nutu bade nutu bade. Namitti ishee yartu ishee bukoo baattu kan namitti kan si'a meeqa nan aarsee malee si'a meeqa wabii ta'ee biitanan mana hidhaati ishee baase bakka meeqaaf ishee bowwaadhee tanan kooti jedhe tanan si'a meeqa arfaffaadha kunam. Hin beektu abbaa tolu. Hin beektuun isa kana. Kana. Gurra abbaa du'aadha. Gurra abbaa du'aadha jiru. Ani maalan nagaa ammoo. Ilaa beeku abbaa tolu. Hattuu alaa qabuu nama rakkisu. Wanti isin hin galle tokko jira. Wanti hin beekne isin hin beekne jira. Hattuun qe'ee jira. Namni kana rakkoota kana goobse qe'ee jira. Qe'ee jira. Maal hojii dubbii nurruu? Maal hojii dubbii? Mijirikseen dubbata. Waan namni bulbulee dhugaan damma. Waan jiru baasaa dubbadha. Abbaa tullu. Abbaa malka. Waan jiru mijiriksinee waan an dubbanne. Borus hin deebi'a. Kan kanaa waliin nutti deebi'a. Abbaa biyyaa haadha biyyaa nuu waan jiru ifa gooreetitti. Waamamee haadha manaas. Tiibana. Tiibana jedha. Maal haadha biyyaa? Kottee kee haadha bukootan. Nooraadha. Nooraadha biyya. Nooraa. Nooraa. Egaa yaa abbaa biyya yaa haadha biyya dubbiin mana keessaa baate dubbiin mana keessatti badde kunoo biyya wal geesse. Biyya akka hin geenyetti immoo asuma mana keessatti dhaamsuu qabna. Abidda mana keessaa kaate kana akka ollaa biyya akka isheen hin goone. Egaa isinumti itti dhaamuraa jettani nuti waa muruudhaafi jarittiin kun utuu wanta itti muramee kaffaltu qabaatteeti akkamitti qabeenya keessanitti buutu? Maali daakuwatti namni daakuwa qabeenya keessanitti hin buutu. Ani waan an jedhu kunoo ishee sifteettu an balleesse kunoo ifadha. Ani kana hin jedhu. Ila qabeenyi koo fardi koos naa deebi'uu qaba tokko daangaan koo naa kabajamuu qaba lama manni koos kabajamuu qaba qe'een koo qe'ee namaan dhaqne kana hunda isaa muraati hunda isaa muraati nan araara Yaa abbaa biyya Oromoon gara laa ila abbaa biyya qabeenya keessa alaayi nuuf dhiisi daarii kee bahaa dhiyaan kaabaa kibbaan daariin kee bakka isheen geessu nu agarsiisi. Ammaan booda qabeenya geessu. Qabeenya keessaa ammaan booda kan eegnudha. Fardi immoo saawwan miti hin nyaatamu. Qalanii nyaatan. Fira qabna lammii qabna. Hundumatti hidhanna. Iddoo jiruuti barbaadnee inuma sii gala fardi kee kun. Garuu fardallee lubbuu waaqa keessa kaa'ee keessaa fudhachuu danda'a. Kan fardaa miti garuu dhugaa ishee eessa akka geesse fardi sun beekuu qaba. Dubbii cimaan kan hin duune kan hin dulloomne dachee kana. Dubbii dachee kana isheetti nuuti cimsa. Qabeenya keessan isaa ammaan booda kan eegnu isin garuu mana keessa toshadha. Qabeenya isa mana keessaa toshadhaa jedhan. Dhugaa kee jettee yaa urgeecha waan argitan dubbadhaamee mee sintu beekaa nurraa sintu aawuu kana dubbisa nu tomaan beeknu dhugaa waan nutti agarsiise muruu maleeti mee dubbadhaan sin jedhe dubbadhaan jedhe. Egaa abbaa gadaa akka nu badhutti abbaa biyya egaa nuti waan na jennu keessaa abbaan tulluufaa kaasaniiru abbaa gadaa kaasaniiru abbaa malkaa kaasaniiru nuti isaan caallee miti waan beeknu dubbanna arginu dhugaadha. Qabeenya keessan hin argina dhugaadha argaa jirra. Qabeenya keessan olii gadi kennitanii isa kaan hiyyeessaaf geessanii isa kaan qabeenya keessan akka barbaadanitti olii gadi kennitanii qabeenya keessan tokko tokkoon olii gadi sin jalaa bittinnaa'e kana sinumatu bittinneesse gara laafummaa keessanii sanyummaadhaan qomoodhaan sin qabate gara laafummaan kun dhugaa jettee isa kana waan goonuu hin qabnu carraa ofiiti. Nuti garuu ani akka mataa kootti akka yaada keenyaatti yeroo kaasuu barbaadu qabeenya keessan nutti maxxan kana qabeenya maasaa keessan araddaa keessan bakkee jiru kana daangaa isaa nutti agarsiisa. Akka qaama dargaggeessummaa tokkotti yookaan akka oggaa tokkotti anan isin gaafadhu jiraatu daangaa keessan bakkee kan jiru inni badee haa badu waa'ee isa badee dhiisaa. Akkamitti bade? Akkam murtu? Tokkoon baddu malee akkamitti? Yartuudhaaf dabarsinee laanna? Abbaa malkaa. Numa Yaadni isin jettan deebisa. gaariidha. Wanti isin jettan gaariidha. Akka abbaan biyyaa jedhes gaariidha. Garuu ijoolleen kashalabbeen kun eessaa fiddee kaffalti? Qabeenya bade kana eessaa fiddee kaffalti? Dhugaasaa baasuun nu harka jira. Dhugaansaa haa ba'u. Garuu isa abbaan biyyaa naafaa kaffalanii herreeganii naafaa kaffalan jedhamu kuni hin danda'amu. Hattuun eessaa fiddee kaffalti? Otoo qabaattee maalatti? Maalatti? Dhugaa jettan. Kanaaf daarii daangaa isaanii Ana asirratti waan horii jechuu isaanii barbaadu. horii isaanii akka jedhanitti daarii isaanii seeraan sararraafi. Isa wanti guddaan. Isa fardaas Kanaaf farda abbaan fudhate isaan kana keessa jira. Ofii qalattee nyaatti? Asuma keessa jira. Kan farda fuudhe asuma keessa jira. Hin dabarsellee yoo ta'e iddoo ta'e jira. Kanaaf dhugaasaa baasnee baasanii fuulduratti maal akka ta'u murteessuu qaba. Isa manaa immoo abbaa biyyaaf haadha biyyaaf dhiisa. Akka yaada kootti waan an jechuu barbaadu asirratti dubbiin manaa kaati jennee isaan faana haasaa ture dura. Hundumaayyuu ni beekna. Naannoo kana jiraanna waan ta'eef mandara namaa keessa deemtee warreen nama kan nama jeequ jirti. Dhugaa jette. Nu keessa deemtee nu kan nu nyaattu jirti. Allaattiin fira fakkaatti simbira nyaatte akkuma jedhamu nu keessa deemtee wanti wanni nu nyaattu jirti. Walii walii keenya hin beeknu nuti arginu. Sin immoo dubbiin yoo manaa sinii tole alaaf sinii tole. Osoo kan manaa tiskatiin kan alaa tiskachuu hin dandeessan. Kanaafuu dubbiin baay'atteef immoo harreetti hin fe'an akkuma jedhu Oromoon nutis waan baay'ee dubbanneef isa gaaraa finnee isa dakaaf ol fuune waliin dhoofne yoo haasofne homaa hin fayyadu. Garuu dhugaa jirtu barbaanne farda keessaniif ta'u hatam miti inni hatame sun fardi sun har'a jiraachuu danda'a yookiin du'uu danda'a. Kanaafuu immoo isa du'e barbaanna osoo hin taane dhugaa jirtu barbaanna. Dhugaa jirtu barbaanna. Daariin keessan darbamee jira yoo ta'e darbamee jira jettanii akka nutti himattanitti daariin keessan eessa akka ga'u nutti himaa. Sin qofa miti kan an keessan qofa miti. Kan hunduma keenyaati. Isin abaabilee keessan irraa akaakilee keessantu sinitti dabarsa. Sin immoo warra ala keessa qofaatti dabarsitu miti. Alli keessan unu. Ala keessanitti dabarsitaniitu dabartu isinis. Kanaafuu daariin keessan eessa akka ga'u nutti himaa. Daarii keessan fira qabdu, biyya qabdu, lammii qabdu. Biyyi keessan jira, lammii keessan jira, firri keessan jira. Fira keessantu isinii eega. Dhugaa jirtu, dhugaa jirtu barbaanna. Dhugaa jirtu. Dhugaa jettan. Dhugaan jirtu yartuu fi gantuu qabachuu kan caale wanti jiru hin jiru. Amma ishee nu keessa deemtee nu basaastu arganneerra qabanneerra. Amma wanti tokko wanti nan himu yoo jiraate ammaan booda jaritti akka isin jettanitti sin jalatti hin bulla yoo jette kaatee dhiifama sin gaafattee lukatti sin kuftee nu faana haa jiraattu. Yoommoo kana hin ta'u akka isin jettanitti hin bulu jetti yoo ta'e immoo nurraa haa galu. Haa galtu biyya ishiitti nurraa haa galu. Ani kanuma jedha. Yaada gaarii. Kanuma jedha. Yaada fudhatamu kun. Sirriidhuma jettan. Yaa jara keenya beessa dhaqxe. Ijoolleen kun afaan keenya beekti. Garaa shiitu garaa shiitu shii dadhabsiisee mandara keessa qe'ee namaarra shii joorsee garba namaa fi farda namaa shii godhe malee keenya ijoolleen kun. Haa ijoolleen hina naa kanaatii isa miitan kana dhiifama gaafadhaa. Yoon jiraanna ta'e. Yoon jiraattu ta'e. Hin jira yoo jettan garuu biyya keenya irra hin teessan hin galtu garte abbaa teefaa kaa filadhaa. Ka'a filadhaa. Yoo dhiifama gaafannattan dhiifama gaafadhaa. Yoo hin jiraannattan nagaan jiraachuu barbaanna. Sini isi. Dhiifama gaafadhaa. Yoo hin jiraatu ta'e Sini isi. Rakkinnu sin gorsa. Abbootii keessan dhiifama gaafadha. Ka'a irra deema. Ka'a maal teessi. Dhiisaaf garaa qulqulluu sinii dhiisi. Garaa qulqulluu sinii dhiisi. Tole dhiisi dhiisi gusa. Abbaa Gadaa. Abbaa Malkaa. Ani waan dubbadhu qaba asirratti dhiifama wajjin. Hangafa duraan dubbatan jedhan. Haatumti mana abbaa biyyaa kana otuu abbaa biyyaa kana illee dhiifama gaafate anaan seeti kun gammade. Dhugaa kee jette. Seeti kun gammade. Dubbiin kan badeeyyuu achitti. Achitti. Yaada biyyaa ol jedhame. Ol jedha. Ol jedha. Abbaa biyyaa ifama gaafadha. Hulaan kan ela yartuun karaa keessan nu seente. Sintu daandii nuusaa keessaaniif. Utuu sin daandii sana hulaa sana hin banne ta'ee biyya kun akkasuma goota. Kashalabboonni maal keessa deemu? Si dhiifama gaafadha. Dhiifama gaafadha. Dhiifama godhaaf sinis abbaa biyyaa. Garaa dhiifama godhaaf. Garaa guutuudhaan. Haa ta'umaadhaan hawaasni jirtu kan niisaa galu. Kana. Egaa dubbii xumurtaniittu hunduu jira ka'aa ol seenaa buna dhugaa. Tole. Tole. Ol jedhaa. Ka'a sabatti makamaa ka'a. Ka'a sabatti makamaa. Duruu wajjin nyaanne wajjin dhugna. Har'a wal ganna. Bolameessa. Maal jedhuu ijoollemee. Qaama koo nagalee qaama koo nagalee qaama koo nagalee qaama koo nagalee waritti karaa karaa kalmaa dagalee. Inaariyyaal mana meeri maal dabalaa ooti malee dhaloonni waliin gallee kalee kaatti karaame ajoollee wobsanii nisanii jiraatu miqeessaatti nyaata si'arraa ilaaltee maama kabbaa kee gattaa akka tasaa wanta nama balleessaa dhanageelaan nama deebaa akka tasaa maqaa wayyaa sittaamu dhiisi hagaabu qilleensi. Yaa lammii koo dhaloota horoomtichaa wal jaaladhaa jaaladhaa dharaa boorantichaa. Wal jaalannee tokkummaan wajjin teenyaa lakkii boruuf nu dhibaa addaan faca'uun keenya. Qaama koo nagalee qaama koo nagalee qaama koo nagalee qaama koo nagalee. Biyyaa jiiti isinitti hafu okoleen keessanaa jiiti. Amiin amiin. Qotiyyoon keessa wannoo jalatti isinii haa jabaatu. Gara laafummaanuma keessi rakkisa dhugaa waaqaaf lafa. Abbaa dur of hin qabume. Maali? Of hin qabu akka. Nuti addunyaatu sabee arjummaa isaa kan. Miila malee qabama lawuzaatee bariitti bara kana nutillee miila qabna lootu wallaallee malee akka jara nu toluun mul'ati gaaddidduun keenya mul'ati. Yaa lammii koo dhaloota horoomtichaa waliin galchee godhadhaa dharaa boorantichaa. Wal jaalannee tokkummaan wajjin teenyaa lakkii boruuf nu dhibaa addaan faca'uun keenya. Dhiiga Oromoo ilmoodhaan waraannatee an Oromoodhaa jedhaa maqaa keenyaan dubbatee. Hiddaa qabaa yoo jedhu Oromoo keessaa abbaa irraa dhaalatee. dhalatee nutti maqaa kayyoosa. Dhiiga Oromoo dheedhaan waraanna. Abbaa Gadaa. Egaa nyaannee dhugne. Tole akkuma eebbaan jalqabne eebbaan xumurraa mee kaaka kaaka. Dhiiga Oromoo loodhaan waraannatee ani Oromoodhaa jedhaa afaan keenyaan dubbate. Hidda qabaa yoo jedhu Oromoo keessaa abbaa irraa dhalatee nutti maqaa kayyoo. Yaalamii koo dhaloota hurombisaa walii galtee godhadhaa dhaboo. Wal jaalannee tokkummaan wajjin teenyaa lakkee boruuf